بسم الله الرحمن الرحيم. لقمان الحاكم أوديو فيجوال برودكشن وجهه إسلام باقي متأنسو فراف سنكم بكم. لقمان الحاكم أوديو فيجوال برودكشن وجهه غرغرة حاراتي كان دران تران أفان أرموتين بدنا إيه سورة أرقام لابن كينيا مهاجروتا منزوموتا في نشيدا غرغرة قطعي سبكن تجاجل يوتاو أكسمات تلميلة غرغرة إيه سورة أرقام كان نينك الصاحب كان نبي الله موسى كان نبي الله يوسف كان مريم كان الرسالة كان عمر مختار كان كالجيتي كان نمبرو في الموتى دوكمنتري تان أفان أرموتين قطعي سايو أرقام قمت شو قدادا تسون كينيا مسجد أدوار فولدورا مورا سلامو تلكي ستة أرقام لكوكس بالبلا دواء سجل كتاتك صدمي أفر كتاشان ترباتني أفر لقمان الحاكم أوديو فيجوال برودكشن. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد إرجما ربيرا موتي روما هيريكلاسيف كرانجا كان فيلتن هندرت نجني ربي هاجرات كنو غرا أمنتي إسلامات سوام مسلمتي نفيتا ربين كفلتي دچاسي كفلا يودي دمو ربين شبو أمتكيتي هندا الراس قافتا واي نبي جارا عربي عرب في دبتا جرا موتي قدام مصرف باتريارك اسكندرية محمد إرجما ربيرا موتي فرشيا كسرى مسلمتي نفيتا ربي من دادا تسيف كفل يود الدج أبو متكيتي هندا تنقافتم Tiksituu gammoojjii akka keettuu mootii farshaa akkaataa amantii isaa ittiin geggeeffatu barsiisuu kajeela. taayitaa kana eenyu kenneef gara laafina ummata addunyaaf rabbiin biraa ergame
bara addunyaan dukkanaatti liqinfamtee jirtu jaarraa jaaffaa keessatti Muhammad bin Abdullah Makka keessatti dhalatan. Makkaan bara sanitti lafa hundee daldala siraaraaf Araboonni ji'a hangafa keessatti amantii gara itti geggeessamuuf bakka handhuraa seenonni isaanii itti wal ga'uudha ture. Ji'oota hangafa kana keessatti Araboonni haaloo jara keessa jiru dhiisuudhaan keessummaa isaanii nagaadhaan keessummaa. gosti hundinuu gama dura taa'aa bulchiinsa isaaniitiin aarsaa seelota naannoo Ka'aba jiranuuf dhiyeessuudhaaf yaa'an. Nabiyyiin Ibraahim amantoota Rabbii tokkichaa bulaniif akka fakkeenya ta'uuf bakka walga'ii amantii jara akka ta'uuf Kaabaan ijaaran lakkoofsa gosa Araboota hin qixxee asiilota 360 kan guutamani. Yeroo sanatti kan Makkaa bulchan abbootii lafaa kan gosa Qureesh irraa kan ta'ani. Jara keessaan gosootni sooressi gosa Bani Abdiddaar irraa ta'an daldala asiilotaa guyyaa ayyaana jaratti qobatti dhuunfan qabatanii daldalu. Akaakayyuun Muhammad kan ta'an gosa Bani Haashimii keessummoota amantiidhaaf dhufan Makka gadhiisanii gara dhufanitti hamma deebi'anitti keessummeessuuf filatanii jiru. لا يا أمية لا Hindou Mekot hagar bahasani wala qatu kafaran jira kafalu hin abu Singalu Maratan dabala deem. Inni sun keeti. Ayyo kon haasoo bola hojii dulla sinna barbaachisa isa bola waa tokko qabu. Harreen kan keemmaa walakkaa idaa keetii hin kaffalu. Mucaa keetiin siin jedhaan jira. Mucaa jette. Gabaanarraa akkam Umayra ammallee hin ooyin siraaraan galuu irra jira. Asiilonni baranaa kan warqeeti dhaka. Amantiin yeroo daldala wajjin qindaa'u bu'aan keenya baay'ee guddataa Abu Sufyaan. Siraaraan Suuriyaa hoo bulchiinsi jaraa natti mul'ata. Kan kanaan duraarra dursanii qaqqaban. Boolla bishaanii isa gaaraatiif namootan bishaan waraaban daban. Meeqa haa ta'u? 70 haa ta'u? 100 haa ta'u. Himboo magaalaa Makkaa eegisu. Bulchiinsotaafillee sangaa fudhan qopheessu. Adda duree namoota ulfinna qabaataa kennuun himboo isaa dhowwachuu jibbuu isaa. Jira tokko kennuun dhukkuba isaa rakkinnuma faarsaa mallaqni isaa gaaf dhumate yaa badii isa lammeessa. Fakkeenya namoota kabaja kennataa ummataaf kan gaddu mee akka Abu Sufyaan eessuma naaf iddu yaa nama goota raayyaa ittisaa bulchaa sanyii isaa hogganaa siraara biyya isaa maqaan isaa sodaachisaa eenyu jira akka Abu Sufyaan sammuun isaa collee kennu jaalataa hin dhumu siif isaaf anaafillee. Indoko huccuu harrii Chaayinaa huccuu bareedaa yennaa ilaalan akkam gammachiisa. Hatta
meeqayu? Meetirii torba meeqa? Diinaara 20 qofa. Haadha manaa Abu Sufyaaniif hoo meeqa ta'a? Gatii barbaachisu. 15 haa ta'u. waan sirrii ta'e aseelonni qooda ofii qabu mindaa jireenya lubbuu isaaniiti. Abulhaaq namtichi gama dhaabbatan akka ittiin ilaalu arkitaa maal ija isaanatti babaasa namicha kan ilaaluun barbaadu fageessa nageessaa bakka kanarraa nageessaa bakka kanarraa. Maaliif Muhammad akkanatti nu hordofu? Maaliif tokkoon jettuun? Mucaa obboleessa kiyyaa maaltu akka tuqu hin beeku. Maaliif akka daangaa tolchuun gorsituun? Maaltu beekaa deebi'uunis ni mala. Umriin isaa 40 gahee akka deebi'uuf immoo umrii kanatti firaashii mijaa'aa dhiisee tabba filatee qophaa taa'uun isaa sirrii miti. Haadha manaa sooratti Khadijaa fakkaatu osoo qabu immoo yoo barbaade Makka keessatti waan babbareeda jedhame hunda argachuu otoo danda'u tabbarratti olii gadhama'uun isaa maal jechuudha? Namtichi kun aseelota nageenyaa kan nagaa keenya manaatiif uzzaa walqunnamtii firoomsa keenya eegaa kan ta'e laatiin kan carraa keenya murteessaa ta'e eegaa siraara keenya kan ta'e waliin dheekkamsuudha yaaluun isaa maraatummaa. Kun ganuudha fincila. Muhammadiif lubbuu isaatiif nan sodaadha. Yeroon gabaatanarraa addaan bahu onnee kootu gaddaan dhiiga maaltu beekama bara dhufuuf waan hin ilaalleessa. Abu Talib Abu Talib Abu Talib beeluu tajaajilee Muhammad ol qayiraarraa deebi'ee jira. Lakki hin jiru hin argine. Hadijaatu yoo isin bira jiraatu jettee na ergite. Tasa mana Abubakarii jiraata alaati. Achis gaafadheetiin jira. Hin jiru. Yoo akkas ta'e holqa keessa jiraachuun isaa hin oolu. Guyyaa 3 guutuu moo? Wal qooduun isa inni alanaa kan kanaa durarra badaa dheeratee jira. Tabba sanarratti waan tokko qadiin halkallee sodaadha. Maal akka qajeelu hin beeku. Tabba sanarra innaa ta'u ilaalcha addunyaan addaa kan ta'e argataa laata. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Akka haguuggateen jira ture. Mul'atni isa cinqeera. Harka isaallee akkan sossoone godhee dadhabseera. Qaamni isaa akka jiruun sodaadhaan hollatee rogma.
addasaarraa dafqaatu ya'a. haa ta'u malee dubbachuu ni danda'a. Zayid mucaa obboleessa kiyya Muhammadiin maaltu na jalaa argate? Holqa keessatti gadi fageenyaan yaada ture. Tasuma maleekaan dhufee dubbis jedheen dubbisuu hin danda'u jedheen. Malaaktichinis deebi'ee deddeebi'ee dubbis jedheen. Muhammadis dubbisuun naan ta'u jedhee deebiseef. Yeroo kana malaaktichi mul'ataas akkana jedhe. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Muhammadiinis suuronni akka jiraniin akka qalbii isaa irratti katabaman waa tokkollee osoo hin dogongorin akka jiraniin dubbise. Jibriilis deebi'ee deeme. Jibriil Muhammad holqa keessaa yennaa sagalee Muhammad ati ergamaa Rabbiiti ani immoo Jibriil jedhu samii irraa dhaga'ame. Booda kana ariifataa gara maatii isaatti adeeme. Kadijjattis waan ta'eef waan arge hunda itti hime. Kadijjaanis abshir yaa mucaa obboleessa kiyyaa of jabeessi. Gooftaa lubbuun tiyya harka isaa taateeniin si kakadha. Ati nabiyyi ummata ilmoo namaa hundaaf akka taatu abdiin qaba jechuudhaan oksisiisan. waan kana malee eenyu kan beekee jiru? Kan dursanii beekan Khadijaa, Alii fi Abubakar. Ati hoo? Ani mucaa inni guddifatee miti. Beeki dhimma kana bakkatti eenyutu hin dubbatini. Wasiilli isaa kan ijoollummaan jalqabee kunuunsee guddise yoomillee yoo ta'e isa duukaa jiraachuu isaa itti hima. Muhammad firoonni isaa akka wal ga'an kan gaafate maaliif ta'a? Anis hin barre dhimma isaa baruufan waamicha isaa fudhadhe. Holqa malaayikaa waan haaratan. Abu Sufyaan maal jedha? Kuni rakkina bani Haashimoota akka ta'e godhee tan lakkaa'ama. Wanti kun waan haaraa miti. Ergamtoota kanaan dura dhufanittis waan barameedha. haa ta'u malee makkaadhaaf haaraa ta'uu ni danda'a. Rabbiin Nabiyullaa Nuuhi, Muusaa fi Iisatti mul'ata isaa buusee hin jiru. Musaaf eenyu ni laata? Jaafar. Maal inni qabate? Aayaa Quraanaati. الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. صدق الله العظيم. Jaafar Rabbii wayitee Nabi Muhammad irra mul'atu buus ati wajjin jirtaa turte? Eeyyee, aqni isaa akka jiru ni roga. Ilkaanni isaa wal qara ture. Kufuu irraa of eeguuf yaala. Immoo deebi'ee dubbachuu jalqaba. Bariin bari'ee jiru.
Ammaar atin tura bai. Ammaara keessa turte arbaan qabaduu gaati nagaa labdee hirribni osoo ijaarsi irraan ga'in bulte eessa turte. Yaa gooftaa koo dhiifama naa godhi balleessaan kiyya. Umrii keenya guutuu waaqan deeggaraa turte moo? Garuu ofiyyuu hambisuu hin dandeenye. Waaqni inni dhugaa kan ilaalamu kan qabatamu lubbu dhabeeyyiin. Ammaar waaqtota keenya yeroo hunda kaabaa keessatti ni ilaalla. Wanti kee baay'ee sodaa keessa nagasheera. Warroottan gara badiitti si oofan hordofaa jirta. Haadha koo ani kan hordofu Muhammadiin. Muhammad jette nama dhugaa amanamaa ta'uusaa makka guutuutu dubbata. Nama tasgabbaa arjaaf gara laafessa. Nama hunda kan qixxe ilaalu nageenya kan dhiyeessu. Haa ta'u malee ulfina waaqota keenyaa akka tuqu hin barbaadu. Waaqa jette ummanni akka beelaan dhumanuuf, sooressa akka hiyyeessa irratti of jajuuf, cimaan akka dadhabaa cunqursuuf, ijoolleen dubaraa maatii isaaniitiin akka lubbuudhaan awwaalamaniif kan eeyyaman. Waaqtota akkanaa waaqa jettee reegda. Dubareen naaf mijjaa kan jedhamu akka filan kan taasisanii jiruu du'arra hin goomne akka jiraatan kan eeyyaman. Waaqa jettee rabbii walitti dorgomsita. Hin dhalooti jettu haadha gaa irratti hin ga'e. Akkanaa miti Yaasiir, akka carraa ta'eeti malee anaaf ati dhumayyuu waliin arginu ture. Ammaar sillee dahuudhaaf hin geenye ture. An dhalachuu kootiin kan salphinitti dhaga'ame abbaan kiyya akkuma obboleettii kiyya awwaaleen anallee awwaaluuf murteessee ture. Haa ta'u malee yeroo biyyootti deebisu akkaataatti jirtu ala yaadata ana irratti gara jabeenya sana dabaluuf ta'uufii dide. Quba isaallee qabdee ka'uudhaaf yaalte. Garuu humna dhabde. Qabaan ishee sangaraa nama nyaatu ture. Amalli ishee gara laaftuuf kan nama gaddisiistu natti fakkaata. Abbaan kiyya gocha kana yaadachuu isaattu lubbuudhaan akka jiraadhuuf carraa naaf laata. Maal qaala yaadu gayyaa ko? Yakkaadha. Waaqtota wanta kana hunda calleessaan ilaalanii bitamuudha hin qabne. Salaata barii nabiyyuu wajjin salaatuun narra jiraata. Deemi yaa mucaa koo, Muhammad bira deemi. Inni nama watti gamaadha. Namoonni isa hordofaa jiru. Dubbis
dubbis Muhammad fiifu yoo dubbisiif katabuu danda'a. Garuu dubbachuu hin danda'a. Maali? Dubbachuu hin danda'a. Isa maamuu hin danda'a. Mee waan Muhammad jedhu maal? Jecha gooftaan isaaf buusu malee ofii isaarraa wanti jedhu tokkollee hin jiru. Maleeka isa kam? Gooftaan isa kam? Gooftaa dubbatu moo? Muhammad ni sob. Ergaa bu'eetu irraa qubee tokkollee osoo irraa hambisiin warra katabuu danda'u ni dubbisa. Jechi rabbi osoo hin jijjiiramin dabarfama. Quraana jechuun kan. Muhammad ani nabiyyiidha jechuun of rakkisaa jira. Ergaan eebbuu bu'uuf huccuu galgala keessa seenee ija isaa dunuunfatee hollate jettanii mini? Eeyyee ta'ullee onneen isaa banaadha. Callis fashalafummaa isaatu dhiitiin. Lakki kun immoo furmaata hin ta'u. Jireenyi keenya aseelota kaabaa wajjin kan wal qabate ta'uu isaa Muhammad akkamitti hubachuu dadha? Nuti abbootii kaabaa waggaa waggaadhaan uummata kumaatamaan lakkaa'amuutu gara keenya amantiidhaaf yaa'u. Kaabaallee naanna'anii xaawa meeshaalee shaqata keenyallee nurraa bitu. Garuu dubbiin dargaggoon akka keetii akka yaadu salphaan waaqota 360 gooftaan hin ilaalamne tokkoon kan jijjiirru nuti gowwaan. Gooftaan iddoo hunda jira jedhu mana kana keessatti Xaa'iif, Yasriib, Yaman. Dubbiin akkana ta'e ummanni gooftaa iddoo hundatti argatan dhiisanii gara Makkaatti kan dhufan sababa maalii qaban? Waantonni kun Qureeshotaaf kan amantii qofa otoo hin ta'in akka madda galii. Rabbiin meeshaa gurguran jijjiiramuu miti. Womaa miti. Alangaadhaan si qajeelcha. Mucaanana odoo if eegdee si wayya. Mee gaafii qaba. Barsiisaan wallaalaan keessan garbichaaf gooftaan isaa waliin caalu jedhee akka isin barsiisu dhaga'een jira. Mee amma qarshii kootiin kaniin bite garbichi gurraachi kun bilaalanaan qixxeedha? Eeyyee erga nama ta'e ergamaan rabbi ilmaan nama akka ilkaan filaatti qixxee jedheen barsiisanii jiru. Wanti kun garboota fincilaaf kan kakaasuufi yaada hawwii waan hin taane keessa kan jara galchuudha. Bilaal Makkaa keessatti garaagarummaa gooftaaf garba salphataa jidduu jiru dargaggeessa kan barsiise alangaatti kannaa jecha tokkollee akka baafachuu hin dandeenye godhii waxan. Bilaal waxan tumiin ajjeesi. waxan ajajamu gooftaa keetiif ajajamu. gooftaa keetiif ajajamu Bilaal lubbuu keetiif jedhii waan ajajamte raawwadhu. Makkaan akkam akka salphatti ilaaltan garboonni keenyallee osoo hin hafin badanii yoo rabbi qabachuu barbaade gooftaa kee malee rabbi adda ta'e ni qabda. Ergaan si bitee jalqabee hafuurri kees qaamni kees kan kooti eessa abbaa keetii sirriittiin si galcha. أحد الله أحد eenyuun ni jabaan eenyuun ni jabaan ana moo gooftaa keessa tokkicha. أحد أحد الله أحد
hanga ammaan geenyefi garbichi silaayyuu uleen quufu garboota biraan irratti kakaasu. Umayyaa Abubakar Bilaal gatii isaa malee diinaara 100 dabalee sirraa bituu barbaada. Injarjarii soota jedhu garbicha adabbiirra jiru bituun aada keenya miti. Isa isumaaf dhiisi. Diinaara 1,100 lama Umayyaa. Abubakar isa jechuun Muhammad jechuudha. Garbicha tokkoof kan akkatti garaa laafu maaliif isinitti fakkaata? Fuuldura horii keenya akka ofiin tikfannuuf moo? Fuudhuun waa tokko naaf hin fayyadu. Hamma lubbuun jirutti na ajajamuudha qabdu. Abbaa kee maaliif jallansiisa? Otoo haraaraa dhugaatiitiin qabamee karaarra olii gad jedhee argame abbaan kiyya natti koora ture. Yaa obboleetti. Obboleetti kiyya naan hin jedhin. Maaltu isin mudate? Hundi keessanuu ijoollee kiyya. Maaloo na dhagaye. Waan barbaadde siifan kenna. Waan hawwite hunda Muhammad nagaya sammuutii fi gammachuu naa kennee jira. Dhiisan haboo kashalabboota wajjin hama kamu. Keenyallee numaa miti. Abbaa keetiif garaa laafis. Huzaifa maaloo turi? Suuta jedhe. Mucaan obboleessa keetii waqtota keenya xureessaa jira. Abbootiin keenya karaarraa dabaluu jiru jechuun ijoollee keenya jalaa maqsaa jira. Yeroo xiqqoo obsi Abal Hakim balleessuu isaa otoo beeke callisee hin taa'u ture. Haa ta'u malee hordoftoonni isaa Makka keessatti dargaggoota naamusaan beekamanidha. Mee Araboonni maal nuun jedhan? Jaarroleen Makkaa ijoollee isaaniitiin bulan jedhanii nutti habaacanire. Mee natti himi Aba Xaalib. Rabbiin namticha nyaatuuf kan bitee gurguratu akkamiin nabiyyummaa filatu. Mucaa obboleessa keetii hanga barbaadamu caalaa obsileefi jirra. Har'a filannoo sii kennina. Yoo fudhatte bareeddu. Yoo didde garuu siis isas lamaan keenya keessaa hanga tokko badutti wal falmina. Yoo qarshii barbaade hunda keenya irraa sooressa isa goone. Yoo mootummaa barbaade mootii keenya isa goone. Yoo aangoo barbaadillee furtoota kaabaa itti kennan. waan Qureeshanni jedhani dhageetteetta mucaa obboleessa kiyyaa yaa Muhammad anaas ta'ee ofii kee otoo fayyistee waa wayyu natti fakkaata yaa Muhammad bara dulloomina kiyyaan dhibbaa baachuun dandeenya nan baachisin Muhammad nama guddaa akkamiiti qananiin addunyaa hundumtuu dhiyaatee fi hubattootoo hin lakkaa'in wasiila koo maqaa rabbiitiin kakadha dhimma kana akkan dhiisu aduu harka mirgaan ji'aas harka bitaatiin yoona qabsiisanillee
rabbiin hamma ifa baasutti yookiin hamma ambalutti dhimma kana hin dhiisu jedhee kutannoodhaan naa deebise. Nabiyyiin akka waamicha ifaa waamu rabbi biraa ergaan dhaqqabeenii jira. Baanee sagalee dhugaa ol qabnee haa dhageessifnu. Addunyaan waamicha keenya haa dhaga'u. Rabbiin malee gooftaan kan biraa hin jiru. Isaaf malee kan biraaf hin bitamu. Hojii keenyaan mormitoonni yoo dallalan illee isa malee kan biraaf hin bitamu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Kunoo maqaa rabbiitiin ifaan ni waamna. Kunoo maqaa rabbiitiin dukkanarraa gara ifaatti baaneerra. Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Allahu Akbar! Yaa Qureesh dhagahi. Kuftoon Makkaa kan ta'an hordoftoonni Muhammad ulfinna kaawayinna balleessan callistanii hin laalina. Hubaliidhaan kakanna. Ibidda boba'aa keessa isaan buufu. Balbalii ibiddaa keessa isaan buufu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Allahu Akbar! Ergamaa Rabbii eega. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ويصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
addunyaa ergaan keenya haa dhaqqabu ilmoon namaa hundinuu waamicha keenya haa dhaga'u akka jiranitti jara fixuudhaaf yeroo mijaa'aa ammaadha Abu Sufyaan nama 30 qofa lakki kaabaa jalatti hin ta'u ilaalcha arbootaa keessa akka galan hin barbaadu. dhagaa ilmaan namaa dhugaa rabbii akka nama hin dhaqqabsiifneef mana Ibraahim keessa seennee waamicha keenya akka hin gaggeessine nu dharkuu hin dandeessan. Allahu Akbar! قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون خبر فقيسا ولا أنتم خبر فقيسا نمت سمير إرقان فجر صدوخنا تقو جلان Ergama Rabbii eega. Ergama Rabbii eega. yaada keetti goota ta'uu keeti abajaal gorgoortota gowwicha kana waan ta'aniif eenyuun isin caal gowwaan mirga dubbachuu isa dhowwaa Muhammad sombuu hattuu mee gootummaa keenya argisiisita isin keessa namni naan falmu barbaadu jira sa'a ammaan booda amantii Muhammad fudhadhee waan inni jedhu hunda ni jedha mee eenyuun kana dhorku yaa Muhammad mucaa obboleessa kiyya barii callisaa keessatti gammoojjii keessa yennaan deemu rabbii mana kallattii afur keessatti daangeessuu akka hin dandeenye gadi fageenyaan hubadhu. dhugaatii kan akka malee jaalatu gootni gootota Hamzaan amantii Muhammad hordofa jedhee eenyutu tilmaama miidhaa itti cimsaa lakkuma deemnuun humni tijaraa cimaa deema. dargaggeessi umriin isaa kan 40 caale tabba iddoo beekumsii fi barsiisanii hin jirre irra bahee jecha dandeettii beektotaa qoru akkamitti arraba isaarraa burquu danda'e beekumsa qofa osoo ta'e bareeddutu wanti rakkisaan namoonni jechoota kan akka rabbi biraa dhufu amananii fudhachuu isaaniiti. Iccitii jabeenya isaa namicha hin beekin akkamitti dhaabuu dandeenya. Muhammad hordoftoota isaatiif laga daadhii annaniif dammaa waadaa galaaf kanaaf nama hordofu argate. Hordoftoota isaa isa biraa facaasuun wanta nu fayyadu ta'uu nuu. Kana ammoo jara dadhabarraa jalqabuudha. Intoo. Abbaa! Abbaa! Ummi! Abbaa! Ummi! Ummi! abbaa manaa kee wajjin jahannama keessatti naffe Sumayya!
هذا أشيد إنسا كنت أتسجروجي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وقتك أن يفارس كان أيام تنتان هبلي فارس أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد هرمي ما نقرانا فوزي وأشهد أن محمدا رسول الله مكاه بلي قدوان مكاه بليوان أمنتي محمد كجبريل لا إله إلا الله محمد رسول الله أبارمت كنا بجرا جت قوم كي توكيت مالك زينك baha boleh sut amanti kia